Birik godhu jiran anaa maqaa inni birik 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 godhu jiran amma. Natti haasa'e na beekaami. Amma duraas wanni dalagama furmaateedha, balloodha, balaa tana hunda na gaafatanii furmaanni san hundi dhufe furmaata san ga'a namaa. Salaamu alaikum. Jirtanii? Fayyaadha. Akkami waa wayyooytanii? Hamdi Haji namni waa si godhee wanta si godhe kun ni najjaaseeteeti ati sabbarteetu bakka jala jettee taa'u jirtaami. Akkamii oolte irra? Dhufee gaasif fideetiin dhufee fayyuun kee. Insha Allah. Insha Allah izni rabbiitiin ni fayyita. Laal mukkeen 100 finnee dhufne boo aaya nuti nuu miti ka isaan diineedhaa fi si ka diineen haasitu ka iftuun haasettu jaarsa siitis gaafa kaanis si jalaa hin murre ammaas akkuma fidanii sii darban kanattiin fidee dhabamsiisu ta'an isaaniifillee hin darbu darbuu sanillee hin fedhu laakiin akkaan godhu naaf beekaaf. Eegi gaa eegi akkaan isaan godhu daawwattoota. Jaruma kan akkaan isaan godhu eegi. Achii tuf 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 jechuu teessi. Isummaan gartee iftummaan jaartiin Ibraahim san achii tuf jechuu teessi eegi. Waan isin jechuu teessu. Itti dawwaleetiin isin garsiisaa yoo isaan fe'e yoo isin feete. Eh? Amma kun laal daawwattoota gartanii laal amma libaanataa dakkariin abbaan fedhe beekuu hin danda'u. Cillim achiituuf jetti achiituuf jetti iftummaan silaa isiidhaan akkas jette san mee eegi ta silaa maqaa namarra keessa isummaan waan isin fiduu teessu eegi akka isin jechuu teessu. Akkana iftumaatu waan kana godhee dubbii tana dalage. Ee. Eegaa gaa eegi. Achii diinee fi iftuun achii iyyuu ta'an eegi. Ni fayyitaa mi ni fayyita. Isaaniitu nyaadhamuu ta'a. Bismillah. Sa. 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 Yoo isaan achii fincaa beektan gaa daawwattoota tureetiin maaliifin dhufe waan kanaatti na deebise ammaas waan nama godhu tanaaf mukumaan nama godhu kanaa hin fadhu. Namni hogguu waan akkanaa namnummaan fayyaa wanta wal goggodhe namnummaa wajji nyaate kanummaan jiruu walii jibbeetuma. Akkami namni jiruu walii tana jibba jiruu walii tana jaalatee namni shaashaa shaa jee. Bismillahirrahmanirrahim. Yaa aboo. Bineensitti jaafuu muka kana akkanaan beeku firii takka wanti calla godhu. Wanti anu jalaa fi gaara fi. Amma ee akkam tattaate? Daawwattoota. Laa. Bas bas maal sirraa dheebnaa miti. Balaa ati deddeemtuun qalbii teessi harkeetiin jiraatis gurbaa san atis wama jirtu. Nin beekaa dhiisi. Anamma hinaaffaafillee jettee naan hin jiin. Atis waan gurbaa jaarsasiisan jalaa gootu atis waan himnee jira nuti agarre. Wama jiraa jira. Garuu immoo inni jiraa jiraattus iftuun akkana si godhuu hin qabdu dhufte. Dalagaa. Tana fuunfachuu qabdi. Dhaabbaati. Ee, akkam si goggodhamma? Eh? Fayyiteere? Dhiiseeti. Fidaa oolan waliin haasidinaa, Oromoo waliin jibbinaa, waa wali gootan tana hinaaffaadhaa fi maaluma hinaaffummaan Oromoon hinaaffuma tanarraa wannachaa ooltu. Intala fayyaa qabdu guyyaa amma dura dhufeetiin viidiyoo takka wajji maree waan intala tana kophaan ciisin walitti ibsannaa waan jiraa jeeni biraa kute, sheexaanni dhufee nu seenee waliin nu laaqe. Amma fayyaasiitti wallaan namoo dubbii teenya ta viidiyoo isin himarra dheenge amma dura galii mukni kun shidamee dhumu, summiin tun abbuma deebi'u teessi. Namni summii namaa yaadu, namni waa namaa darbu ifumaaf tokko tokko. Hey. Yaa, qaama kanaan nu hunda taaraa ilaalu. Dhaabbaati. Naabbee kaan isaa laal. Muka kana as keessaa fuunfadhu, muka kana. Fuunfadhu. Dhaabbatu tanatti akkana gurguramu. Fuunfadhu, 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 fuunfadhu. Khalaas. Mee haase laal. Dheeyxee yoo mana laqaayixee irraa kafalachuu dadhabde siif beeka. Iftuu mana dheeyxee akkuma goggoyduu lafee maarree jettee arrabsite san, akkasuma dheeyxee laqaayixee yoo irraa kafalachuu dadhabde siif beekadha. Manatti himte si geessan irraa kafalattaa. Tamaam. Uummatuma akkamiitu magaalaa tana walitti qabame biyya tana keessatti walirraan taa'an? Eegalla dura. Asirraa eegalla. Dhagaye, keniina dhukkubbiitiif wanni waa'ee keniina hin qabnu, nuti muka fayyadamna. Waan barsi keessaa baasuun si fide, ammaa si cinaa dhaabbadhee akkanatti si wajjin dhaabbachuu kiyya kanaati wannuma seeta. Kun uummanni uummataa miti. Uummata kalaas. Kana yoo ilme yoo isaan wanna ta'an amma mee numa caccalaqamte malee takka gaggabdee takka lafa dhooyteemi. Qaamuma kana amma laaffate akka malee waan Kalaas. mallachuun. Waa takka hin taatu. Waa takka hin taa'ette. Waa takka hin taa'ettee amma booda wannan jiin mataa kee kana gararree taa'uu qabdu laal. Ati silaa wannaa tana. Tamaam. Miilli ni qirqirrifata laal, hangaa miila kanaatu. Si ni fayyitaa mi'atummaan waa'een akkanatti sirratti du'uu za'aa meeqatti si bira cinaa dhaabbadhu sana ni beektaame. Waan akkasii godhuu hin danda'an jarri kun, amma dura si cinaa dhaabbadheetumaan jira. Amma sanatti dhaadataan oli miti. Tammaa nama. Hogguu dhiisii nurraa amma isaniiti hogguu dhufan eessaan ba'an jarri kun? Karaa ba'anii maal ittiin beeka, faama wajjin haasofte hafee. Faamiidhaa fi diineedhaa fi eenyu nam meeqa? Faamii lakkee nama bira dhufe malee isaan. Faamii si bira dhufe, faamii si bira jiru si seenaniimi. Faamiin alumaa. Aboo, yoo iftuun akkanaan baate jaarsa kiyya maarree gootettee, hogguu dhufanii nama meeqaan dhufanii waa darbanii fi kutanii hin najja'an, inshaallah. Ni najja'an jenneen eenyu waan tana keessatti maaliif? Guyyatti aanuu nagaan qaba, eegas nakkaatii duuba. Waa jara ta'uu nu banna. Hogguusumanatti dawwalin jettuun jarumarraa wahuma sanii kana si Guyyaa godhan malee. 2 daatu viidiyoo sitti mallee nagaan. Akkaan sin jee. Anumaa achitti hin deemin. Guyyaa tokkichaa sanii bara hogguusan sitti hin taatu, guyyaa idduu bulteen sitti wanna taate. Obsi, ati kaan isaan godhu anaa fi laal amma mukunni si kan. Ifaa kana hin fedhu laa bakka tokko. As lamaan isinii dhaawata. Mataa guutuu na dhukkuba, ijji jettanii duuba sirba. Khalaas, yoo ati ani na beekan akkaam rakkoorraa waan kana baradhee rakkoorraa. waan kana badhee furmaata waan kanaan qabu akkaan qabu na beekan isaanuu. Iftuun mataan isiidhaa na beekti. Jaarsa sii ati jaarsa sii waatti gootee wanna goota aboo khayriidha. Oo. Wayi. Hunda fixadheetiin jira. Waan ittiin godhin takka naaf. Inni hundi jaahizaati. Amma niin deema. Ani amma niin utaala. Laakiin ammoo ati fayyuu ni fayyitaa mi ni fayyita maqaa Rabbiitiin fayyitee qulqulloota. Tamaam. Aboo yoo ta'eetuma akka hin taane. Itti dhiisi. Dhugaan taane qaamni. Atummaan na atummaan Na hadoode. hanquma naaf ati gartee wanna taate.